Dheengadda akkas jedhanii mucaa kana akkama inni manatti yoo nuun hin barbaanne san dhugaa taate. Waan sani kan amma Uummanni waan godhe sani amma deemee jechuun barbaadee barbaadee. Hordoftoota waan ta'an ijoolleen akkana itti dhaadachuu jirtu hin dhageessanii jirtan. Bahaar go'aa immoo fuudhee harkuma isaatiin waan silaa arra jiru namni kun ifiif dhufee nu barbaadeen hogguu ifiif barbaadeen haa rakkinni kanaa oli ni jira. Bahaar maan harkaa ijoollee lammata. Wotaa jaabet balloo. Kalaas gaa akka gootuuf godhi telefoona keessaaf daami. Keessa banaa si dabala. Kalaas nadda wala bika geessanitti tamaamayyee. Kalaas jechuun inshallah jechuun Hangas taayitiin kalaas seegaa akkana yaa obboleeyyan keenya yaa hordoftoota keenya gaa. Waan weewee biraa ka'eefis fiteetu jira kalaas. Fiteetu jira. Baga aboo silaa akkasirree hubaatte. Aboo ni reebee bar ni reebee bar. Kanneen dhufa Ni reebee bar. Kanneen amma gaa baga jala naan bifte silaa cidhee naaf hin oollu lamma. Bar walloota. Saa mala isaatiin beekamne. Ani waan hin jala deemee barbaadu beektaa. Jala deemee mana kaftuuf wanni siin eegaa halkanis jechuun gosa gubbaa kana yaami hoggoo jechuun Sa illi kam yaadu? Iyyaatu bar- Illi kam yaadu? Mee mucaa kana wanni qabanii fidaniif maali? Gurbaa bara. Gurbaa waa. Mucaatti micciiranii jira baar. Nama Niin geessaa fi nama jee mucaa fuudhee deemu musa. Sababa asii itti dhawaatiin telefoona kiyyaan fiigaa akkasitti dhagee mucaan isaas bara akkasitti. Man isa isaanii isa geesse silaa Mana isaa inni dhaabbatee itti hojjetan telefoona kiyyaan haasuu itti Makiinaa keessa taa'ee. Telefoona xiraasuu jire. Makiinaa keessa taa'ee. Uummanni mana oolaasa. Uummanni mana oolu bara. Uummanni isaanii mana oolu uummanni san. Jaartiin Eh kan namni walaa qaban oolu. Mana oolu. Karaa biraa kutan. Telefoona itti haasuu jiran. Mucaa akkasii ismaan akka ture dhaabbatanii jechuun alaa mana jira. Akkasitti qabee kaa akka uummanni gartee akka gartee duraan jiru san si godheetu jira. Haqa barbaadamii. Jeeni isa akkasitti qabee kalaas fidee. Bahar haqa barbaadamii. Uummanni waan deebise deebise. Yaa daawwattoota keenya. Khayr nurraa godhu inshaallahu ta'ala. Yaa daawwattoota keenya Garuu- baarsi kan jechuun nu hiraarsee jira. Mataa kana nu dhukkubsee jira. Kophaan deeminiin jaanii kopha deema. Kun ammoo weewee kana sitti sitti mucaan akkasitti fidee dhufe jechuun inni kun ala jira mucaan kun amma ijoollee bira jira. Alhamdulillah rabbil Makiinaa alamin jira amma. rabbiin nu sattaree. Makiinaa jira. Maallee kophataa hojii kun asuma kana ala kana ol seen jee bara kana deeta dafeeti. Yaa bora rabbi khayri haa godhu gaa Bara inshaallahu amma ta'ala. mucaa harkaa deebisuu saniifi mucaa harkaa deebisuu san. Eh? Aaree aaree ala kana bara Gubatu jira. balfinneetiin bara mucaa bira ijoollee bira naqeera. Ijoollee bira bara Kun si garsiisu naqeera mucaati. Yaa hordoftoota keenya. Kun waan akkanaa deemu jira bahar. Bahar rabbi khayri haa godhu. Mucaa kana akkamiin harkaa deebisaa hogguu ala kophaa taa'e ammaa isaa. Amma aaraan Aara khayri haa. Amma yoo kaatee ol Akkamiin deebisee? neettee yoo kaatee ol neettee jechuun baara kana balloon wanni kun jechuun waan gaarii sin jee balloon kun hedduu sirra lafoo jira yoo itti itti himte malee baa akka uummanni harkaa deebita akka uummanni mucaa kanaas deebita jeeti jechuun bar bar dubbii fidee bar akka gartee harkaa wal tumuutti bar isaa fi mucaallee fidee dhufe jechuun mucaa kun ijoollee bira deebisee maaliif mucaa kana kanneeti akka katiri ba'u akka katiri hin baane La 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 wamma ja'an san uummanni itti godhatee jira haa. Aan dubbiin bara akkamumatti mucaa kana haadhaan kanne La jarri Mee akkamitti taatee dubbisa? waan kattate kattatee duraanuu taa'ee dhaadatu jira. Bar maal jeen mucaan yoo mucaa kana akka mana fitu fatiyaas ta'ee jechuun baaris ta'ee balloos ta'ee akka mana fitu yoo nuti hin godhin janiin. Ee bara waan kattate kattatee. Yoon balloo bar ati si dalagee si dalagee akka kanatti ati sir jettu akka ijoollee tati warra keeloo jaartite wallan yoon sin godhin naan jedhan Awwa, mucaa dhaadannoo ajaa'ibaa kun naadate jira. Sii fi balloo jaartii isaatii balloo akkatti Saboo isaan osoo wala si tira Mee isaan rabbi ta'a immoo uummanni kun rabbi ta'e moo maali? Mee akkam jedhanii nama jedhan. Garuu bahar tanin keessaa uumman bahar uummanni dhugaa waan deebise deebise rabbummaan kheyrii haa godhu. Tamam ta guyyaa teetii sana ajaa'iba taatee sii fi balloo fi tabiraatii qootanii balloo fi jaartii ta'e. Saboo shirriin sin godha Akkana shirri si godhaa jee. Yoon sin godhinii je. Maal abdataniiti mee? Garuu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah nuti nagaa qabna. Aboo Khadiir. Nagaan qaba. Maaliif xiqqoo baar kana narkaa jijjiiree Awwa, he? Daawwattoota keenya du'aa godha. Daawwattoota keenya du'aa godha. Baar kana narkaa jijjiiree jiran. Xiqqoo isaan barbaada. Mucaa isaanii barbaada. Isaan sanis arguu barbaada. Isuma kanaa qabanii. Wanni qabaan deemanii jiru waan biraati. Isa kana qabanii waa godhanii dhaaban. Eh, Yaa balloo keenya biraa fagaatin olii. Si biraa Na biraa fagaatee yaa- Laa anis yaa ganaa hojii ganaa ganaa asillee diinee isaa na biraa asirraan dhabu Eh, bara maal akka jettee asirraa an bar fagaatee duraanis nu bira gantee jiraachuu iftuu san qabda. qobboosan faa jidduutiin waan itoo jedhe malee an gaafa an maqaa ifi najjaasos keessa qabdanii kasi waan wal jirtan ifi khadiir silaa asin hin gowan sanii harkaa na qabaa nam meeqaan achi jiranii achi na teessu jira malee Sun fixee, san dhumatti amma alhamdulillah amma san dhumannaan of deebi'ee kaanis ganaa asin Yaa jira umma bahaa kana amma siisu ta'ee. Laal bahar qabneetti bahar amma Telefoona kan gartee bitaa boqqotu. Lala bahar jechummaan isaatu kana gaatiin hima. Haqa barbaaddaami waan biraa of Yaa daawwattoota keenya jechuun du'aa nu godha. Daawwattoota keenya du'aa nu godha. Bahar jechuun akka duraaniitti miti ammallee jechuun xiqqoo waan gartee dalaganii mucaallee qabee. Mee ammoo gabbee Fatiyaan jechuun amma Fatiyaan amma jechuun. Mucaa kana mee maal gooti? Mana isaa jira, mucaan kun taphatu jira, Useen nyaatee dhugu Saboo. jira. Mucaa kana wanni qabneef haadha jechuun jaartiin ajjaasa sana qabneeti mucaallee asuma dhiifnee jaartiin ajjaasa gochuu mucaa kana gaafachuu dhufte qabnee Kadir sana akka nu baasitu kana mucaan achi booda mana maa galaasumaa ta'u hanga jechuun Kadirii fi isiisan waliin hina. Kadirii fi isiisan waliin Tana hidhu hunda ni beekan. Bahar tana hunda ni beeka. Wanti wal Duuba osoo beeku, Fatiyaan akkamiin Fatiyaan ni miitiidhaa miti Bahar wahuma biraatutti jira malee. Mee mucaa namni nagayaan tapha jiru mucaa na galchin jeen hoossiin galchaa'ee fuudhee deemee mucaa gaafannaan isa gooti fiddi maal naan jee. Mucaan maal jedhe? Laa if maal nu kaasii na kaasii uummatee laala jee na fuudhee. Uummatee biraas geessee dhufa kan geessee na fuudhee. Ee an ijoollee wajjin taphadhaan jeen jeen mucaan. Taphachuu fedha boo mucaan. Mucaan ijoollee namni ijoollee. Ijoollee duraan beekama. Mana kana duraan dhufanii ijoollee duraan wal beekti. Duraan bira taphata. Ammallee taphachuu jira. Fatihaatu miskiina akka nama kan hin taane ijoolleen miitu. Ijoollee kun jechuun isin nama gurguddaa miitu ijoollee miiti mee. Mee hogguu kana fuudhee hogguu deemee Fatihaan amma mana hin jirtu wanni jechuun fuudhee deemuu laalama. Ammas waan isiin laffaatee bitta namaa. Jette hogguu joome. Mee waan kana daawwattoota keenya mee galaana. Fuudheetiin mucaa jechuun nuti jechuun haadha barbaadu jiru mucaa haaraa dhuftee haa dhuftuuf qabne mucaa fuudhee hogguu haadhaaf hin geesse jechuudha. Intala saniin barbaadu bar telefoona turee jalaa kaasuu mucaa kanaan kan nuuf fedhaa hogguu joome jira mee. La Bahar waan biraa ta'e jira obboleessa kiyya. Hammeenya qabnee Rabbummaan kee nurraa haa godhu malee. Isin waan kana ni beektanii nurraa hubattan jeeti yaada. Bahar kun jechuun gaa amma kun jijjiiramee turu amma mucaa isiniin kannaa fi mucaa isiniin keessaa fi ifumaafuu kophaa isaa itti dhaquun ooluu shakke baran. Ifumaafuu kophaa isaa itti dhaquun ooluu shakke baran. Tana bara. Yoo itti dhaqan mucaa kana amma Bahar kana akka malee godhuu mala qaban. Isaan kun nama hedduu. Laal an duraan hin jee halkan kophaa deemuu ati irra nan jettee irra na yaamsan mucaan Bahar kun halkan kophaa deemaa jettee na yaamtee bara kootu bira jettee sanirratti hin shakke ammaan. Mucaa kun geessuudhaaf waa to'atanii jiran. Mucaas deebisuu ifumaafuu isaa harka naqachuu deemuu. Kana dhibbarraa dhibbatti amma booda Bahar eegumsa barbaada. Gabaabdutti kanuma nu hojii haasawaa. Aan amma mana kanarraa gadi ba'u ballootillee ballootillee. Ulaa aan ganaa si biraan jira si biraan jira illee si gabu asi gabu bikkaan dhaqu qabu. Maaliif namni kun wal gaaramu? Eelala bikkaan dhaqu qabu. Yoonumaan gaa deemee deebi'e malee bikka kanarraan fagaatu. Si galaa. Ani bakka deemu sin qabu bakka itti galu sin qabu. Ammaan Hangaa jechuun baala kunarraa fayyee jechuun normaa ta'e intala tanaas qabnee jechuun qabdii kanaas qabnee hidhaa san geessinu bakka sossoosu hin qabu daawwattoota keenya. An beektaa duraanuu. Isinillee jechuun baara biraan deemanii Inni abadan- irraan fagaatanii baara akka duraan hin jiru fuulli isaa jijjiiramee jira naa jechuustanii dhugumatti ana maanaa teessan. Laala, dhugumatti anarran ammas jijjiiramuu jijjiiramuu daawwattoota keenya. waan Isinumaan du'aa hin godhaa. Maaliif isin jee beektaa? Waan nuun jee gizee jimaa bitachuu deemnu. Awwa namatti isin ergaayi marraa sossoositi deefaa jimaa bitadhaa kottaa jee. Akkasuma hin jedhe. Fuudhee mucaa nu boodaa kutuuni Ogguun Ogguun dhufees natti hin dhiisan jechuudha. natti hin dhiisanii na dawwakanii jalaa hin fudhe jijjiiramuu isaa tanarratti si agartu tamaam waa meeqa irraa qabta adda Saal kan isa deemuu gannu bakka meeqaan akka gutu daawwattoonni maal jechaa beekta telefoona namicha dhawuun kaasanii baar. Nuti halkan zaasa jaha booda hin baanu, nuti shakkinee Inni kun jira. ammoo telefoona namaa kaasees diroo badni namni telefoona kana waa meeqa si dalagaa. Ee hayi. Telefoona kanatti namni waa meeqa si dalagaa. Garuu maaliif baar jechuun ittiin dadhabne garuu gaa dirqama jechuun yoo gartee akkanatti chee qotu ta'e dawaa isin jettan sanillee fataa illee itti kanneen jaanii anillee gaa ittiin kannaa Afaan Oromoo maaliif sheekumallee sheeka sanillee itti hamneeti xiqqoo akka gartee dawaa ka ta'u osoo inni gara leete dawaa nu katabu xiqqoo waan sana itti deebitenneeti dawaa nu katabu dawaa san kuu nu katabu jechuun finnee jechuun osuma ammaatti as jiru takka fatiyaan atti kan ta'e akka nurraa wayyaa'u godhu malee dawaa godhu malee sana deebisaa. ammatti hin galchaa maaliif ta'a maa fiddanii naa fatiyaa dhiiga nu dhaabe fatiyaa dhiiga dhaabe Ana dhiigana dhaabe. Ati mana kanaa deemi naan ja'a. Ati mana kanaa deemi. Haa, Anaatu uummata san anaatu uummata san barbaadee qaba. Atis deemi. Ani waan kana hunda sinaquu barbaadu. Amma bar Ifiin itti cilaa waan ja'a. Amma namni isa gargaaruun fadhu bar karaa jijjiiree mucaa. Ani ifiin itti cilaa waan ja'a. Kunoo si haa galtu tanatti. An gaa Bahar akkam barbaadami Bahar wanni deebite dhibbarraa dhibbatti naa galtee jirti. Tamaam maaliif? Duraan si dhabuu hin danda'u narraa deemi siin jechuun isaa. Narraa deemi naan ja'a. Deemi. Siif haa galu. Adeera kiyya. Ammaan booda nama isa gargaaru hin fadhu Bahar. Maaliif hin feene itti jijjiiran nama hunda jibbisiisan kanaas. Yaa boo takkanaati hordoftoota Isa isaanii barbaaduu nu galchu. Isaanii barbaaduu nu bira galchu. Mucaa kana fuudhee isaanii barbaaduun ifiifis harka fi naqu bara harka fi naqe bara. Kalaas maaltu hafe sichi? Jarri waan barbaadu harka ta'e. Daawwattoota keenya isin asumaan nu jechuun du'aa nu godhaa du'aa nu godhu jettanii yeroo hundallee nu godhu jettanii ammallee. Qoy amala kana yoom fide? Amala kana boo goomsha achi naaf inni fide. Dheengaddumaa dubbitu. Mucaan dheengaddu dhufe. Mucuma kana dhufennaan fide inni tapha kana. Tapha fide. Bara kana jechuun bara kana jechuun achi dura maal jechuudha. Jarri waa akka Ati duraan deemnaa jechuudha. Duraan deemi bal'oo. Waan kanatti hin seenini, waa ta'uu hin seenini, anaaf irraa dhorka, yoo itti cilaa isinaatu cilaa, yoo itti du'e isinaatu itti du'a, ati jechuun yoo gartee an du'e na booda antee ijoollee ijoollee naa laalte irra bareeda jeeti baay'een jeen wanni kana hunda jettuuf hin jiru. Ani illee jechuun gantumaan laala jeetiin ol kutee maaliif kana hunda jetta. Ani kun jechuun durarraa hanga amma si biraan dhaabbachuu jira, si wajjin cinqamu jira, maaliif kana jette jeetiin itti dubbadhe akkuma mucaa qabnee fidne sani tanarratti mucaallee qabnee fidne har'a jechuun waan jabdu daleenee lafa ta'an jeen. Waan jabdu daleenee waan ajaa'ibaa daleenee waan akkam waan gartee Khadiir Miila isaatiin deemaa dhufu. Miila isaatiin takka hoo itti deemaa dhufu. Jaartiin Najjaash isin itti deemaa dhufu san daleenee hin jeen. Maal daleeytan? Wanni daleene mucaa Najjaash qabnee fidne hin jeen. Maaliif qabdanii fidan ijoollee? Wanni qabnee fidneef mucaa barbaada dhufti. Mucaa barbaada hogguu dhufte. Qabna Isa isii qabneetuma Khadiir hin barbaanne Khadiir nu galchifte achi lakki rakkoo hin qabu. Nuti Khadiir irraa dhimma qabnaan jeen. Akkamuma ijoollee qabdanii fiddan. Akkamuma siiffatee waan akkana daleeytan. Yoo akkuma gartee siirisan gartee ifumaafuu nu dalaguu deemta malee yoo isin dalagamte malee yoo akka namni uummanni wal tumaa takkaa wal garagalu wal garagalle malee jee waan fedhe siyaasa jechuun mataa kana nu garagalchee saboo hin jeen duba saboo baara akkamitti akkana ta'a jeetiin yeroo isaan irratti amma maal jedhan daawwattoonni keenya yuutuubii irratti irra guddaan isaanii komentii seentee ilaaluu dandeessaa Ilaali baara fuulli jijjiiramee jira baara akka duraan hin jiru boolli sana deebitee jirti. Dhugumatti baar kana biraan deemini baar kana biraan dhabamini telefoona namni illee itti dha'ee akka telefoona kana illee hin kaafne baarri beeknaa fuulli sirra jijjiiramee jira naan jedhan. Akkasitti kan daawwattoota kan jechuun ammallee nu aarsee jechuun lubbuu tana asin nu fide naafi birraan asirraa osoo jechuun itti dhoonee yaamu jirru jechuun didee asirraa ka'ee fidee dhufee alhamdulillah rabbil aalamiin ammallee ala kana ol seenuu dideeti ala kana taa'u Mee ol naquu ka'ee. Ol seenee jira. Ol naquu. Mee ol naqi mee ol naqi. Yoo ol naqee eegu. Mee ol naqi. Anaaf inni ala wal fixu ta'e. Karaa duraa karaa duuti. Baara kana bal'oon si jecha jechuun akkana jechuun jira. Si jecha jechuun if dhibu jira. Si jecha manatti galuullee dhiisee si bira taa'u jira. Anilleen akkana ajiiti. Mee karaa anillee si biraan deemu jira karaa dhume. Mee akkasii karaa dhume. Yaa daawwattoota kan jechuun waan akkanaa jechuun nu qunnamee haareetti jechuun lafaa nu deebitee jirti. Uumama sana hundaafu maaliif jechuun hedduu takka mataan kun na dhukkubee hedduu takka jechuun sagaleen tunuu na qabamtee mataan kun na dhukkubee daawwattoota keenya. Mee du'aa nu godha akka gartee baareen ol seenu wayiween birraan itti kutee ni fite jeeti birraa kanaafis rabbi haa laaffisu rabbi wajjin kaa ol seenu rabbi haa godhu lolaa dhufe mucaa ol naqeetuma mana geesse akka mucaa gadi hin baane wulii naa godha jee atis yoo fete taa'ee rakkoon qabu jeeni mana alaa kana taa'u jira garuu ol seena ogguu ol seename Inshallah jechuun mee waan inni isa kana kana godhu waan gartee viidiyoo isa kana jechuun mucaallee galchuu fedhu waan galchuu deemuuf mee isa irraa illee isinii barreeti viidiyoo isinii galakeena waan inni kana quuqamee loluuf kana ijoolleen ijoolluma isaatii ijoolleen mucaa mucaa kiyyaa mucaa mucaa isaatii ijoolleen ijoolluma isaatii rakkoon qabu ijoolleen jechuun dambiin qabdu ijoollee jechuun nuti nagumaaf qabnee finne akka haati barbaaddee dhuftee Kadiir san qabnuu fi Kadiir san gaa akka nu godhachuu jiru akka nu dhaadachuu jiru akka naafaa dhaadachuu jiru ni gartan jeetii yaada waa takka illee nan godhu insha Allah rabbuma tokkichaatu waa hundaa nurraa qaba rabbi nurraa haa qabu rabbi isaan haa jaamsu ummata gartee waan kana namatti gochuu dhabama rabbi isaan haa godhu rabbi gartee ija isaanii shishimaa godhuun jaa insha Allah du'aa nu godhaadha yoo rabbiin tokkichi waa nu godhe malee ilmi namaa waa takka nu godhuu hin danda'u asumaanuu abdii Rabbiitii fi abdii teessan isin du'aa ni godha rabbiinis nu haa baasu insha Allah baara kanaas jechuun rabbiin fayyisee akka duraaniitti nagee haa godhu gaaf meeqa jechuun baatii meeqa jechuun miidhameeti as gahee ammallee jechuun gaa miidhaan tun itti fufaa jirti jara kaanis hiinee jara lameen kanaas jettee jaartiin ajjaasii gartee mucaa kanallee hanga hiinutti mucaan asuma ta'aa'u jaartiin ajjaasiinaan mucaan eessa ta'a kadiriinaan mucaan eessa ta'a. Mucaan dirqama manuma isaa kana ta'a. Manummaa sirraa qabee jechuun manatti barbaadu hin deemu kana manuma kana ta'a. Jaartiin addaa sidhuun dirqama. Mucaa Kadiir kanaa sidhuun dirqama. Oguu garee nuti hin dhiifnu daawwattoota keenya du'aa godhaadha. Mucaan ammoo asuma ta'a. Hanga jechuun Kadiir san nu baasisiftee Kadiir isillee waliin hinee Kadiir isillee waliin hinee jechuun hanga jettee uummata gartee sheexaana gartee waa godhu kanaa fi kana nu gorsanii kana hunda hidhatti guutuu fidnutti eessa abbaa isaanii baan. Rabbiin ni baasisa, Rabbiin irra nu aansa, du'aa isa godhachaa jirra, isinillee du'aa nu godhu jirtanii, Rabboon keenya na oolamu, mee hogguu inni ol seene, birraanis gaa haa ol seenu, waliin hogguu ol seenan, viidiyoo irraa marreeti jechuun isin galatoona. Waan jechuun asumaanuu daawwattoota keenya jechuun, inshaallah jechuun, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.